አሸባ አርከፉኔ እንዴት ናችሁ? ያው ዛሬ በጣም የሚያሳዝን ወሬ ነው የተሰማን። ዋና መገዲሱ ጠጌነ እዚህ ጋር ፈቲ ትገኛለች፣ እዚህ ጋር ሴና ትገኛለች፣ እዚህ ጋር ሙሴራ ትገኛለች። አስሊ ይባላለው wanti ara ta'e baay'ee nama gaddisiisaa shamarran keenya yeroo baay'ee osoo keessa sirriitti hin hubatin dhiirota tokko tokko jaalattanii gaafa inni ilmoo qabaachuu abbaa manaa qabaachuu dhageettan fooq irraa of darbuu maaliif barbaachiseedha. Amma ani gizee baay'ee shamarran hundi jaarsa koo naan jedhu illee tiyyatama argiteen jaarsi tiyya jedhaani. Haga ammaa warri na jaalatullee of hin ajjeefne, jaartiin kiyyallee of hin ajjeefne. Kanaaf dhiironni keenya gizee shamarran janajjantan gubbamar onlaayinii irra janajjana malee karaa keessatti dhayxanii lubbuu shamarran keenyaa hin fuudhina jechuun barbaada። እዚህ ላይ እስኪ akka dubartiitti ኡሙ ሴና ምን ሀሳብ አለሽ? መጀመሪያ ከዚህ ነው የምንነሳ። አንቺ የፍቅር እናት አቶ ዩ ኮረክት ኡይደን ዱነ mee yaada mucayyoo warra fooq irraa darbitee of ajjeeftetti yaada kennadhu. Yaa'u ani kilorooksii dhuguun koo kan namaa jaalladheeti miti. Waan ofiin jaalladhe garuu ishiin baay'ee balleessite, namni hanga kana amma ilmoo lama qabaatutti akka isiin baruu dadhabde Allahu alim, garuu shamarran yaa'u. Hin balaaleffatte akka dhiira yeroo of ajjeesu hin barbaachisu. Laala laala abadda. Tokko jala sagale. Maal yaa'i maal 90. Isinoo maal jettan, Umu Seenaa? Nu amma dubbii kana qabatamaa wanti nu beekne hin jiru. Akka haasa'amaa jirutti yoo ta'e, yoo inni haadha manaatiif ilmoo qabaateera ta'e, yoo jaallatte ta'e itti heerumuu qabdi, yoo immoo hin barbaanne dhiiftee nama biraa carraa biraa mokkorachuu qabdi malee silaa nabsi ofii baasuu hin qabduun jedha gama kootiin. እና ውዶቼ ijoolleen shamarranii keessafuu dhiira jettanii lubbuu keessan uf ajjeesuu miti, daqiiqaa tokkoof aaruu hin qabdan. Haadha tokko jala sagal isinii galee dhiira fi feestaalii zubaaratti guute bara kana keessa. Kanaaf obboleewwan keenya kan biyyoota garaagaraa irra jirtan, ijoolleen shamarranii tokko yeroo jaalattan eenyummaa nama sanii sirriitti adda baasaa jaalachuun dura. Lammata mootu erga isin jaalattanii booda yoo jaartii qabaate homaa rakkoo hin qabu, ilmoo yoo qabaate rakkoo hin qabu. Jaalannaan homa inni qabu wajjin jaaladhu yookiin immoo of tasgabbeessuu yaali. Lamaan lubbuu fi qaalii tana balleessuun gaarii miti jechuudhumaa fi dhiironni keenyallee warri ijoollee shamarranii sobdanii maallaqa saamtan, lubbuu jaraa baaftan, rabbi isin haa qajeelchu jechuudhumaa fi እንወዳችኋለን። ካይሮ እስካንደሪያ irraayi bye bye። ሰንዬ ሀሳብ አለሽ? ና ነይ bye bye jedhi, bye bye jedhi. Salaamu alaikum jedhe. Jedhi, jedhi, bye jedhi, bye.